Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya hordoftoota amantaa kiristaanaa maraan baga nagaan ayyaana du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos kan bara 2018tiin isin ga'e jenna. Faasikaan hordoftoota amantaa kiristaanaa hundumaa biratti bifa ho'aan kan kabajamu sababoota hedduus kan of keessaa qabu iccitii hedduus kan of keessaa qabudha. Hordoftoonni amantaa kiristaanaa irra deebiidhaan kan 2018 baga nagaan geessan isiniin jenna. Kun Naqamtee ETV Afaan Oromoo magaalaa Naqamtee irraa isin dhaqqabaa jirudha. Egaa qophii keenya ayyaana Faasikaa anaaf namoomsaan qophiiwwan qabnu ganamaa kaasnee hanga galgalaatti asii isin beeksisna magaalaan Naqamtee maal akka fakkaatu isin daawwachiisna aadaa as jiru nyaata aadaas isinii dhiyeessina isin bakka jirtanitti waan qopheeffattan nyaachaa dhugaa unachaa nu faana turaa isinii jenna. Qophii keenya egaa kan jalqabnu gara jalqabaa eegagama amantaatiin akkamitti hiikama Faasikaan maalidha kan jedhu amantaalee garagaraa wajjin turtii kan taasisnee amantaa Ortodoksii, Kaatolikii, kan Pirootestaantii bifa garagaraan kan bira geenya jira. Akkasumas immoo qophiin keenya hamma galgala hamma isin gahutti kan qopheessine hundumti isaaniiyyuu kan ittiin taphachaa ittiin nyaachaa dhugaa baay'ee yaadannoo gaarii ittiin dabarsitan isiniif qopheessineerra kan jalqabaa gama amantaatti deemnaa mire. Egaa keessumaa ammoo bifa amantaatiin hiika maalii qaba? Faasikaa jechuun maal jechuudha? Du'aa ka'uu jechuun maal jechuudha? Kan jedhu muluuni gara faarfattoota abbootii amantaa Ortodoksii fi akkasumas faarfattoota isaanii waliin du'aa ka'uu gooftaani amanna du'aa ka'uu gooftaani amanna ifasar ganneerani gammanna ifasar ganneerani gammanna. Hordoftoonni amantaa kiristaanaa marti keessan bakka jirtanitti baga ayyaana yaadannoo du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos kan bara kanaan isin ga'e jenna. Kabajamtoota daawwattoota keenya kuni qophii addaa ayyaana du'aa ka'uu Yesuus Kiristoos sababeeffannee TV Afaan Oromoon kan isin biraan geenyu keessaa isa tokko. Waqtiiwwan ayyaanota kabajaman keessaa immoo kan amantaa wajjin wal qabatee ayyaanonni yeroo kabajamanu akkuma mana amantaa isaatti abbootiin amantaa akkasumas lallabdoonni yookaan barsiisonni wangeelaa darbe ammoo faarfattoonni hojii manee guddaa harkaatii qabanii kanneen keessaa ammoo warreen faarfattoota ta'an haala kamiin ayyaana dabarsu kan jedhuuf isaan waliin turtii taasisuudhaa fi faarfattootaa fi akkasumas warra meeshaa taphatan asitti affeerradheen jira. Faarfattoonni yeroo faarfatan waqtii ayyaana hojii guddaadha ofirraatii qabanii ayyaanatti mana ooluun kun baay'ee hin mul'atu. Nabira hangafa faarfattootaa gammachiis bultii nabira jira akkasumas haadha warraasaa barsiistuu Adaanech Awwaqee darbe ammoo taphataa meeshaa Salamoon Tashoomee waliin turtii taasisna. Faarfattoonni gaafa ayyaanaa mana hin turan tajaajila irratti yeroo isaanii dabarsu kun mana keessatti yookaan maatii wajjiniin akkamitti wal simee deemuu danda'a? Akkamitti simatu warri maatii akkasumas qalbii hawaasaa qalbii hordoftoota amantaa jijjiiruu danda'a kan jedhan faaruu qopheessaniiti hawaasatti gadi ba'u. Inni kun faaruun qalbii namaa jijjiiruu danda'a jedhanii isaan qopheessan kennaadhaan kennamamoo yookaan barnootaan argama kan jedhuu fi mudannoo fi waqtii ayyaana wajjin kan haala isaanitti dabarsan odeeffata isaa waliin turtii taasisna. Hanga dhumaatti hordofaan jedha. Irra deebiin baga geessan baga ayyaana geessan baga dhuftan. Baga walumaan. Ameen baga walumaan geenye gidduutti immoo faaruu walaffeeraa waliin turtii taasisna daawwattoota keenya gammachiis simarraan jalqaba. Hangafa faarfattoota jechuun maal jechuudha? Maaliin namaa kennama? Tole kan umuriidhaan kennamu jiraata. Turtii tajaajila keessa turanii kan kennamu jiraata. Kan immoo umuriin isaaniis utoonnoon jedhini tajaajila isaan godhan ga'umsa tajaajila isaan godhaniinis kan kennamuufis hin jiraata jechuudha. Hangafa faarfattoota gaafa jedhamu jechuudha. Hangafa faarfattoota jechuun wanta dursuudhaa fi faarfattoota waan dursuudhaaf walumaa galaa jechuudha gabaabinuma. Waqtiin ayyaanaa immoo amma du'aa ka'uudha kan kabajaati jirru yookaan Faasigaadha. Ayyaanota jiran akka mana amantaa kiristaanaa keessumaa Ortodoksiitti akka addaatti ayyaanota kabajaman keessaa tokko faarfattoonni waqtii ayyaana sana waliin kan wal simu kan isaan faaruu qopheessitan akkasiin. Sirriidha. Amma akka seera mana amantaatti faaruun tokko gaafa qophaa'u faaruun hunduma ayyaanota jiraniitiin haalota jiraniin faaruun hin qophaa'a jechuudha. Kan inni faarfatamu hundumtiyyuu
yeroo isaatii qabaachuudha faaruun. Yeroo qabaachuudha yeroo isaatti faarfatamaa jechuudha. Fakkeenyaaf faaruun yeroo tsoomii keessa yeroo gaabbii keessa faarfatamu faaruu gaabbii duwwaadha kan faarfatamu faarfannaa baganaadha faarfannaa gara sooma keessa gara waaqayyootti nama fidu gaabbii inni sunis nama fiduu dhiisaa miti garuu tasgabbaa'ee namni isa faarfatu gurri isaa dhaga'uu qaba isa gurri isaa dhaga'u immoo laphee isaa keessa seenee maal ta'uu qaba firii laachuu qaba jechuudha. Kanaaf faaruun yeroo sooma kana keessa faarfatamu illee faarfannaa gaabbii kan namni ittiin gara waaqayyoo ilaalu kan ittiin gara waaqayyootti deebi'uudha jechuudha. Sooma kana booda immoo edda tinsaa'ee booda kan faarfatamu kana booda kan faarfatamu maaloodha faarfannaa du'aa ka'uu gammachuun akka ta'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'a mo'ee ka'uunsaa nutis irra duunee turree du'a keessaa gara jireenyaatti nu waamuu isaati jechuudha faarfannaan faarfatamu jechuudha. Kanaafuu yeroo eeggatee akkuma namni gaabbiitti galuuf jijjiiruu danda'uuf qophaa'aa jira. Sirriidha akkasii jechuudha. Ati walaloo sin barreessita? Walaloo nan barreessa. Yeedaloos ofirraa? Yeedaloos. Abbaa qabeenyaa walaloo fi yeedalooti siin jedhu. Sirruma? Ganamna. Itti namanne moota? Ani itti amaneera jechuun ani dhugaa dubbachuu fi meeshaadhaan. Waaqayyoo na keessaatiin hojii isaa hojjeta malee homaa ani dandeettii koon waan hin godhen qabu. Waaqayyoo hafuura isaatiin akkan hojii kana hojjedhuudhaa fi kan keessa koo ni boqochiisedha malee homaa ani ofii kootiin uumee waan hin godhu fiduu hin jiru jechuudha. Isaan keessa koo jiru kan ammoo dadhabbiin qabaata. Dadhabbii kanaan immoo gara uummataatti akka inni ba'u taasisa malee isaati colloomina kootiin miti jechuudha. Kanaafuu kennaadha. Faaruu tokko meeshaadhaan Salamoon nu deeggara.
mana keessan teessanii warra hordofaa jirtan ammas irra deebiin baga geessan jennaan. Ati isin faarfattamoo eessatti walitti dhuftan? Faarfadhatu hin taane ani mana barumsa sanbataa keessattidha kan hin guddadhe. Isaa wajjinis kan nuun walitti dhufne manuma amantaatu walitti nu fide fi tajaajiluma inni deeme tajaajiluun lafan kolleejjii baradhuttidha kan walitti dhufne. Inni tajaajiluu dhufe ati immoo hin baratta barsiisota barsiisuu dhufe jechuudha. Akkasii dogoggore barsiisota faarfattuu Warqinash kan jedhamtu jirti. Inni faaruu walaloo fi yeedaloo albeema guutuu kan hojjeteef jirti. Baay'ee walitti siqu turanii akka carraatee ani mattuun baradhan ture. Booda achittidha kan inni ishee wajjin ol bare biyyi ishee mattuudha. Ati yeedaloo fi walaloo kana hin gumaachine? Achi hin qaqqabne. Ishiif kennuu dhufee si walii wal argan jechuudha. Ishee wajjin sababa kanaadha kan isaan wal baranii. Inni immoo tajaajila dhufe mattuu tajaajila dhufe achittidha kan isaanii wal ishee wajjin kan wal beeku achittidha. Sabooda mana amantaa keessatti akka carraa kaaseetta kan ishee fuudhuu dhufeetti tajaajila ba'uuf jecha kaaseetta kan ishee fuudhuu dhufeetu isheen wal barsiiste. Isa nama barsiisan kana mana keessatti inuma taasisu moo waltajjii qofa irratti? Isuma faarfatu jiraata. Isuma faarfatu jiraata. Isuma faarfatu jiraata. Jalqabuma filannoomti koo kanaaf tokkumaan manattis alattis hin callisu nama luma isaati. Kolfitu garuu? Kolfitu? Hin kolfina sirriitti kolfina. Garuu akkuma ilaallu kana callisuutti kan inni caalchisu. Egaa ani immoo callisuu kana baay'een danda'u na cinqaa. Kanaafuu wal bira siin fidee Waaqayyo. Akkasii mitiire? Callisuun wadaanaaf hin liqinfamu. Ati akkuma isaatoo callistee wal ooddaa ta'a malee. Salomoon ati hin faarfattamoo meeshaa qofa taphatta? Sanbata Maaree keessatti dura nan faarfadhan ture garuu. Waldaa keessatti? Eeyyeen. Waldaa mana bartuu sanbataa keessatti dilbataa keessatti nan faarfadha garuu dhuunfaatti bahee akka hangafoota keenyaa kana hin faarfanne. Maatii maanii meeshaa taphattuudhaan? Namoota baay'eetu taphatee maatii keenya keessaa. Kan hin guddifanne malee baay'een isaanii hundatu hin taane baay'een isaanii taphatu dhugaa. Irra jireessa? Irra jireessaan. Maa eessaa dhufe? Walirraa dhaaltammoo? Xinnummaa kiyyaan nan yaadadha. Mana amantaa nutti aanu tokko biraatii namni taphatu wayii jira. Hangafi keenya tokko immoo achi barnoota barata. Achi tureetu isanarraa argee halkanuma tokkitti shaakalee gale. Atimu? Inni hangafni keenya sun uniif hangafadha malee kan isa hangafan jiru garuu mana barumsaa achi barataa achi buleetu shaakalee gale. Halkan tokkittiidha. Achi booddee galee nama kan biraa waan akkasii tokko jira kiraan minaan jedheenaan kan obboleessi keenya tokko jira inni kan biraan immoo boocee moo hojjete sannaa akka ittiin intinii isaatti himi. Manuma keessatti hojjetate? Eeyyee. Ani ko jalqaba jarkaanii abbaa sadii jiran. Jarkaanii abbaa liitirii sadii? Sanarraa uree hojjete. Inni sanarraa shaakalee. Ati isumarraa shaakalee. Akkasuma akkasitti darba. Wal harkaa fuudhanii maatiin hunduu taphattoota meeshaa muuziqaa taate. Hanga tajaajilaanis umuriidhaanis kan na dursan tajaajiltoonni gurguddoon jiru tajaajiltoonni kan na hangafan namoota baay'ee gaafadheen isaan na deeggaranii bareera. Maqaa isaanii kaasuu dhiise iyyuu qinyeetota meejaroota wanneen jedhaman isaantu na shaakalchiisa. Mana barumsaa dhaqxeen baran? Aaran baranne. Amma bookaan hin taphata. Alamuunis hin taphata anis hin taphadha jechuudha. Nama sadiidha kan itti namni sadii dhaabbiidhaan itti fufee. Kan itti hafee. Waldaa dhaabuu qabdu kan hin jedhe kanaaf. Waasatiin du'aa kaneerraa duulee namni namootni du'aasatiin du'aa kaneerraa dukkana san keessaa baanee. Faarfattoota kaaniifoo gumachitaa walaloo? Eeyyee faarfattoota walaloof yeedaloon kanuma kooti. Hundu kan keeti? Albeema man qabda?
albeema sadiin qaba. Kolleekshinii yookaan immoo gurmiidhaan kan faarfatame immoo baay'eedha. Baay'ee namoota baay'ee wajjinii maaliif walitti dhufanii faarfachuun tokkummaa cimsa waan ta'eedhaaf kan immoo baay'ee faarfadheera. Darbees faarfattoota baay'eedhaafis laadheera. Eenyu fakkeenya? Maqaa dha'uu yoo barbaachise baay'eedha. Baay'ee kana keessaati immoo muraasa amma tokko innis hangafa faarfattootaa luba Soorii Guddatoo hunda keenyaafis ka'umsa kan nuuf ta'e tajaajila afaan Oromoo kanaatii fi gumaacha guddaa kan baasanii luba Soorii Guddatoo akkasumas faarfattuu Jaalallee Birasaa darbee immoo Mitikkee Faaliqaa Warqinesh Asfaw hangafa faarfattootaa Firaanol Moosisaa Abbuma kennineef hin qabdu. Naaroob Zawudee akkasumas waldaa duuka bootaa gamtaa tajaajiltoota baay'eetu jira jechuudha. Namoota baay'ee amma ammaatti warra faarfachaa jiraniif illee laachaa fi jira. Ijoollee boodarraan dhufaa jiranillee isaaniif illee laachaa jira jechuudha. Barreessuu kan hin dandeessa jechuudha akkasii. Muuxannoon isaa eessaa dhufu? Egaan gaafa barreessuu gaafa jedhamu mudannoo irraatiin barreessuun danda'ama. Jireenyuma jiraannu keessatti yookaan konkolaataa keessallee gaafa teenyu geejjibaan gaafa deemnu wantoota jiran kana uumama irraatii illee barreessuun hin danda'ama jechuudha. Wangeela wajjin walitti dhufee wangeela wajjin jechuudha. Ani gaafa lallabaan lallabu ofii koofis dhaggeeffachaa taa'eemmumaan godhaa faarfannaan barreessaa jechuudha. Achuma keessaa fudhatta? Achuma keessaa. Baay'ee isaanii kan lallaboota baay'ee faarfannaa isaan yeroo isaan waltajjii irraa bu'anii ani immoo barreessee faarfannaa kanatti agarsiisaa jechuudha isaanitti. Akka isaan ilaalaniif faarfannaa kanas immoo isaanis naa ilaalu. Kan Soorii Guddatoof kennitame kanneen nuun jettu yaadattu sagaleedhaan nu jennu. Galataan galchaa fi waaqa koo fi bultoo isaatti seenee sagadee isaa fi alleluuyaa alleluuyaa jedhee oolmaa isaan dubbadha wanta illee naaf godhee. Alleluuyaa alleluuyaa jedhee oolmaa isaan dubbadha wanta inni naaf godhee. Kan jedhudha jechuudha. Dhugaadha waa'ee bareeda. Waan guddaadha kun amma faaruu yeroo barreessitu walaloos yeedaloos yeroo jettu waan qalbii namaa jijjiiruu danda'u kan humna qabu akka ta'u kan ta'u kennaadha moo barnoota kana duraatti wangeela keessa turteetti baratteedha moo eessaa dhufe moo dhalootumaa? Dhugaa dubbachuuf faaruun kennaadha. Faaruun kennaadha jechuudha. Dandeettii ofiidhaanis utuu hin ta'in beekuun barumsi barbaachisaadha. Wangeela barachuun barbaachisaadha. Mana barumsa sanbataa keessatti guddachuun barbaachisaadha. Hundee amantaa barachuun barbaachisaadha. Kana keessatti immoo maaltu jira? Kennaan jiraachuu qaba jechuudha. Kennaa isa jiru kana immoo eenyutu guddifataa abbaamatu kennaa jiru kana baasee ittiin hojjechuu danda'a jechuudha. Amma fakkeenyaaf isa tokkoo fi tokkotu kenname isa tokkoof lamatu kenname inni itti kenname kuni waan itti kenname kana ittiin akka isaan hojjetaniif akka isaan ittiin hojjetanii bu'aa buusaniidhaaf itti laatame callisee qabatee taa'ennaan jijjiirama ittiin uummatas jijjiiruu hin danda'u waan keessa isaa jiru sanas baasuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf ittiin hojjechuudha waan namatti kenname sana ittiin hojjechuudha kennaadha garuu. Isuma lakkaa'amee namaa kenname sana namarraa fuudha miti. Namarraa fuudha jechuudha. Lakkaa'ee isa namatti kenne sana ittiin hojjetamu ta'ennaan namarraa fudhatamaa jechuudha. Kanaaf faaruun kennaadha. Jallisoo waa'ee waaqa koo jallisoo waa'ee gooftaa koo oolmaa isaatoo dharra baay'eetii hin jallisoo waa'ee waaqa koo
jallisu waa'ee waaqa koo jallisu waa'ee gooftaa koo oolmaa isaatu narra baay'ate hin jallisu waa'ee waaqa koo. Narraa addan baanee jaalala arjummaan isaa galaan addaan qoodee humni waaqummaa isaa innuufu dubbachuu galata waaqa koo biyya cubbuu keessaa Baseera lubbuu koo biyya cubbuu keessaa baseera lubbuu koo jallisu waa'ee waaqa koo jallisu waa'ee gooftaa koo oolmaa isaatu narra baay'ate hin jallisu waa'ee waaqa koo. Ofii gadoof qabee anaan olla qabee du'a keessaa kaasee jireenyaaf na dhaabee lammii fira koorraa caalaa sagaleensaa dhiyee bari'uyyuu gochaa baasaan odeessaa dhiyee bari'uyyuu gochaa saan odeessaa jallisu waa'ee waaqa koo jallisu waa'ee gooftaa koo oolmaa isaatu narra baay'ate hin jallisu waa'ee waaqa koo. Dhiifama kan caalu tasa maaltu jira cubbama fayyisee jaamama jabaneera otoo sajjeesanii inni immoo fayyisee jaalala isaa kanamat na deebeen baay'isee jaalala isaa kanamat na deebeen baay'isee jallisu waa'ee waaqa koo jallisu waa'ee gooftaa koo oolmaa isaatu narra baay'ate hin jallisu waa'ee waaqa koo. Maqaa isaan faarfadhaa bara umurii koo na dhorkuu hin danda'u na danqee diinni koo ergaan kan isaa ta'e qaba kennaa guddaa raajii naaf hojjete sabattan gammadaa raajii naaf hojjete isattan gammadaa jallisu waa'ee waaqa koo jallisu waa'ee gooftaa koo oolmaa isaatu narra baay'ate hin
callisu waa'ee waaqa koo. Akkuma barsiisaa wangeelaati jechuudha faarfatan. Dhugaadha. Faaruu jechuun wangeelaa wajjin adda addummaan qabu ergaa wangeelaatis. Ergaa wangeelaa kuni yeedaloodhaa fi walaloodhaanii qindaa'ee akka gurra uummataa seenuuf akka nama laphee namaa seenuu taasisuu jechuudha jechuudha. Amma fakkeenyaaf namooti faaruu akkuma ce'umsa sagantaa tokkootti kan ilaalan hin jiraatu. Kuni sirrii miti. Yeroo baay'ees nan dubbadhaa, waltajjii irratti illee nan dubbadhaa. Kottuu amma sagantaan akkasii jalqabamutti faarfannaa gaafa jedhinaan faarfadhu gaafa naan jedhan ani hin fudhadhu. Maaliif hin fudhadhu? Namni tasgabbaa'ee dhaggeeffachuu qaba. Sagaleen kun sagalee tasgabbiiti. Sagaleen kun sagalee jireenyaati. Sagaleen kun sagalee nama jijjiiruudha waan ta'eedhaaf namni yoo tasgabbaa'ee dhaggeeffatu ta'ennaan ce'umsa sagantaa tokkootti darbuudhaaf faarfatamuuti faaruun jechuudha. Lallabaa jechuudha. Tajaajila bal'aatu jira yeroo ayyaanaa. Waltajjii irratti ni faarfatama. Meeshaan si harkaa kufee mudannoo natti qabdu hin jiruume gama meeshaa fi waltajjii irratti waan nama mudatu. Dheengadduma sagantaa wayii hangafa koo isaanii wajjin deemnee turre. Gammachiisuma walii immoo. Deemnee turre gara Bishooftuu. Atoo baxxabaduu qatte dedde. Inuma dhaabbata. Inuma dhaabbata. Sagalee ma dabarsuu dide. Maali? Walan qabee gadan qabee inni faarfachaa jira. Maal ta'eetu laata? Kiraarri kun burkumaa sagalee kan dabarsitu burkumaa kan jettu jirti jala kan jirtu. Sagalee kiraararraa fuutee gara mikseriitti. Mikseriin immoo isarraa fuudhee mintaarbotti kan dabarsu. Sanatu wanti ta'e lakkaan hin argine akka hin taane wanti itti bu'ee jira. Chibooddee qaqqabee chibooddee irra deemee argadhe naa kun mudannoo isa tokkodha. Ittiin dhagaamne waltajjii irra jira waan ta'eef meeshaan sun akka dhaabatee dhageesseet. Moonuma faarfattee itti fufte. Ittuma fufeen faarfadden. Maaliif amma tun galagalee ilaalee yookaan waa jedhee inni sirrifata. Namni tolcheedha waan ta'eef sagaleen kun baduu danda'a. Gaafa sana nama sana deebisanii immoo ilaaluu jechuun uummati sunis maal ta'a gara nama sanaa ilaalaa injeeqama uummata dhaggeeffataa jiru. Ani sagalee ma duwwaan itti fufee maaliif uummata dhaggeeffataa jiru sana duwwaan ilaalaa jira jechuudha. Inni hin sirreeffata waan ta'eedhaaf yoon immoo galagalee ilaalee kun immoo waan biraadha dogoggora biraa waan ta'eedhaaf callisee uummata ilaalee itti fufee inni immoo isa booda hin sirreeffate. Mudannoo addaati waltajjii irratti waan akkasii mudataa bunas dhuguun dagatiina akkuma jenne meeshaan akkuma dhaabate sagaleensa akkuma jalaa badu kan tajaajilaa sagaleen hin cufamu laata tajaajila irratti. Nama jalaa bada miti walaloon. Bada walaloon miti badee callisanii uummata kana ilaaluunis hin jiraata jechuudha. Waanti walaloon ni jalaa badee. Isuma ati barreessite si jalaa badee beeku? Hin bada. Gara warra guduruu kana deemnee utuma faarfadhu faarfachaa ma jiru faarfannaa biraatti hin ce'a gaafa hin jedhu na jalaa bade faarfannaan sun jechuudha. Callisee manii faarfannaa maal hin jedhaa waltajjii irratti gaafa utuma faarfachaa jiru na jalaa gaafa inni badu aan jedha kaasuudhaaf gabe yaa gaafa hin jedhu warri sunis na gargaaranii warrumti barsiisoti jiru yaa jedhu isaanii garuu waan hin jechuuf yaade sun dhufeera uummati hin beeku isa kana uummati hin beeku isaaniif galeera waan jechaa jiru kuni yaa gaafa jedhu faarfannaa maariffaata yaalaan telanee gaafa jedhu isa sana jechuudhaaf hin jedhan yaa gaafa hin jedhu yaalaan ta'e tokko achi jalaatii naa kaasaa jechuudha. Meeshaa isii callisanii meeshaa sana haasa'u malee callisanii isaanis ta'an hin birratan baay'ee gaafa jedhu yaalaan ta'ee naa kaasa jechuudha barsiisaa Tasfaayee Qixxeessaa. Iddoo koo duuba akkas gaafa inni waan galeeraaf waan ta'eef gaafa innaa jedhu ani immoo duukaa nan faarfadhee. Isa ture garuu. Isa ture isuma inni jedhe sana ture. Yaa inni jettu. Yaa inni jedhu faarfannichuma sana jechuma mataa isaati. Namoonni du'a isaatiin du'a kaneerraa namni namootni du'a isaatiin du'a kaneerraa dukkana san keessaa baaneeti gammachuun gooftaa faarfanneerraa. Dukkana san keessaa baaneeti gammachuun gooftaa faarfanneerraa.
namne namoonni du'a isaatiin du'a kaanirra namne namoonni du'a isaatiin du'a kaanirra dukkana san keessa baaneeti gammachuun gooftaa faarfanneerra dukkana san keessa baaneeti ililleen gooftaa faarfanneerra namne namoonni du'a isaatiin du'a kaanirra namne namoonni du'a isaatiin du'a kaanirra dukkana san keessa baaneeti gammachuun gooftaa faarfanneerra dukkana san keessa baaneeti ililleen gooftaa faarfanneerra. Du'a isaatiin du'a kaanirra namne namoonni du'a isaatiin du'a kaanirra dukkana san keessa baane. Akkamitti gaggeessuu qabdi haati warra abbaa warraa faarfataa yookaan wangeela barsiisu tokko duuba jirtu maaliin duuba dhaabachuu qaban? An yeroo baay'ee akka gootti yeroo inni gadi ba'u dhosseen kadhadhaaf. Hin beeku amma nan kadhadhaafi tokko tajaajila inni deemu sanatti tajaajila sana namni fudhatee qalbii ittiin jijjiirate namni itti fayyada kan nuun bu'aa argan. Baay'ee faayidaan irraa fayyadames kanadha. Maaliif namni tokko tajaajilaa erga jedhame tajaajila mana waaqayyoo erga jedhame erga tajaajilee namni ittiin qalbii jijjiirachuu qaba mitiire. Yoon immoo hafuura qulqulluudhaan haguugamee hafuurri qulqulluu duukaa jiraatedha kan inni tajaajila kanas nagaadhaan tajaajilee galu. Kanaaf nan kadhadhaafi yeroo inni ba'u nan kadhadhaafi waaqayyo si dura bu'u jedheeman fuuluma ifaadhaan hin gaggeessaani. Yeroo baay'ee faaruu kana nan jaalladhatu naaf faarfatteen jedha naman wajjin waltajjii deemu. Faarfannaa kanas nan kaasa. Indide Kan kooti meen. Kanas nan kaasa. Kanas nan kaasa. Sanas nan kaasa. Kan kooti. Wanti keessa afaan qabatleen wanni soka. Jechuun faarfannaa ani beeka jedhee nan jaalladha jedhee beeki yaadamu. Daa'imummaa kootti yeroo mana barumsa sanbataa dilbataa barannu faarfannu kanani beeka jedhee nan jaalladha jedhee yaadu guutummaan kanuma isaa. Dhuguma dhiibbaa guddaa qaba jechuudha hawaasa keessatti faaruun ati qabdu. Kuni maalirraa madda? Walaloo kana yeedaloo kana gaafa hojjedhu abbaan kennaa kana naa laate samiirra jiru waaqa duwwaadha jechuudha. Kanaafuu kennaadha jechuudha. Innaa gaafa jedhu immoo akkamittiin akkan kana barreessu immoo keessa koosa jiru kana baasu inaaffaatu jira. Maaliifi tajaajilli afaan Oromootiin tajaajilli gahaan laatamaa hin turre hin jiru ture cirraashumaa jechuudha. Inni immoo bara sana keessa afaan Amaariffaatiin isa dhufu gara afaan Oromootti geddarra. Bara duraa sanaa jechuudha. Gaafa isatti jijjiirree yeroo san dhagaan uummate rakkoo biraatu hin ta'in dhaga'u waan ta'eedhaaf namni immoo dhaga'uu qaba. Ergaa guutuu immoo qabaatu. Ergaa guutuu ergaa sana dhaga'uudhaaf namni kun yeegidde afaan jijjiiruu qabna. Akka sanatti gaafa jedhu garuu nuu guutuu dhiisuu danda'a. Humna qabaachuu dhiisuu danda'a. Humna qabaachuu dhiisuu danda'a. Yeroo baay'ee illee nan dubbadha. Faaruu kana gaafa isa sana jijjiiru maaliif akka kan keenya jenne akka ati yeedaloof walaloon jenne kan sidaan geessu maaltu jira. Ofii kee jettee walaloo yeedaloo uummata kanaaf dhiyeessuu hin dandeessa.
Ani sammuu koo keessa hin jiru waan akkasii. Isuma jiru sana hojjechuudha, isuma jijjiiruu duwwaadha. Hin baratamne hin beekamu yeroo sana kan dhufanii hojjetanii luba sooriifaa akkasumas immoo faarfataa walda sanbat isaanii kan nu fuuldura faarfataa garramuu baayisaa isaantu hojjete waan ta'eedhaaf gaafa akkanaan jedhanii luba liqalisaanaati luba badhaasaa tolaatu maaliif akka kan kee jennee fi ati maaliif hin hojjettu kan kee kan mataa keetii walaloo fi yeedaloon hojjettu gaafa jedhamu nan hojjedhaa osoo jedhamu keessa kootti natti dhaga'ame barreessuutti hin ka'ee gaafa qubeen afaan oromoo nima jira maaf hin barreessine maaf hin barreessuun jedhee gaafa hin barreessu mana barumsa sanbataa dhaqeen barsiise isan yeedaloo walaloo sana jechuudha inni kun immoo akka guddaatti maal ta'e hojiin kun jechuudha hin dhaga'ame hojiin kun jechuudha kaasettiitti ba'ee miti kaasettiitti hin baane garuu faaruun kun akka inni dhaga'amu taasisee eddasii an faaruu hojjechuu nan danda'u isa jedhamu nan danda'a ka'ee itti ofitti namana jechuudha hojjechuu nan danda'an jedhee hojii gara hojiitti fufee kanaaf akka kanaatti jechuudha. Osoo jennu faarfata gammachiisee eessatti dhalatee guddatee eessatti faaruu jalqabe? Ani godina Wallaggaa Lixaa aanaa Qilxukaarraa ganda Talaamsoo Dambii jedhu keessatti dhaladhee Bataskaana Mikaa'elii keessatti dhaladhee guddadhee. Ganda baadiyyaa sanatti. Baadiyyaa keessatti iddoo baadiyyaa sana keessatti achumatti mana barumsa sanbataa jalqabee mana barumsa sanbataa keessatti faarfannaa nama jedhu kun akkanaatti teenyee faarfannaa gaafa inni dhufu jechuudha. Faarfannaa kana jijjiirraa aanaa irratti immoo guddaa Qilxukaarraa iddoo jedhamu Qilxukaarraan kun seenaa guddaa kan qabdudha biyya xiqqoo taatee seenaa guddaa qabdudha Qilxukaarraan kuni Qilxukaarraa kana deemnee achitti immoo guyyaa 29 ol agarra 29 jechuun atbiyaan naannoo sana jiru bataskaanoti naannoo sanarra jiran hundumtuu achitti ol argaa faarfannaatu dhiyaata jechuudha guyyaa gaafa sanaa faarfannaa dhiyeeffama sana keessatti annee faarfannaa gaafa dhiyeessinu faarfannaa jijjiirree sadhannee achitti faarfannaa jijjiirame kana dhiyeessina. Maaf gidduu galeessa dhamu? Giddu galeessa. Iddoon sun giddu galeessa ji'atti gubaayii guddaa jira. Gubaayii guddaa kana irratti immoo mana barumsa sanbataa hundarraa kan filatamantu jira. Achitti faarfannaa dhiyeessu. Iddichatu giddu galeessa. Tokkummaadhaan. Akka irraa utuu hin ta'in tokkummaadhaan dhaqanii dhiyeessuu jechuudha faarfannaa giddu galeessatti jechuudha. Faarfattoonni manan ta'an yeroo baay'ee ayyaana irratti. Tajaajila irratti dabarsuu, waltajjii irratti dabarsuu, ayyaana qophaa ooluun hin baay'ata akkasuma. Maal kun yoo nutti hafe jettee hin beektu ayyaana qophaa daddabarsuu kana yeroo deddeebi'u. Jedhee nan beeka. Yeroo baay'ee inni tajaajila irratti qalbii hin naqu. Nama kamiinuu hin dhaga'u. Tajaajila isaa irratti kamu baay'ee na kabaja. Iddoo guddaa naa kenna. Garuu karaa tajaajila isaatii yoon itti dhaqu mufata. Amala isaa keessatti mufannaa hin beeku. Karaa tajaajilaa irratti garuu baay'ee mufata. Gaafa ayyaanaa si'a ta'uu iddoo jira miti amma lolli wantoonni tokko tokko haalli namaa mijanne yeroo inni nan deema jedhu nan dhawwa. Deemini iddoon akkasii sirrii miti jedhee nan sodaadha. Ani kan hin tajaajiluu deemu Waaqayyoodha. Maal godhee tajaajila irraa deebi'aa tajaajila kun dhiisuu nan deema naan jedha. Akkasii yeroo ayyaanaas immoo inuma deema. Anis amala isaa waan hin beekuu fi afaan jala hin kaa'u calin jedha. Deemee tajaajila as deebi'aa deeman. Tuuman kee wantichi na arsuu tuuman itti dhaga'amu yoon dhiise dhesoon dhiisodhe waan hin yaaduuf deemee gaggeessaa nagaan immoo tajaajilee deebi'a. Tajaajila baadiyyaas immoo jaallatta jechuu dhage. Sirrii dhugaadha. Uummata baadiyyaa keessa jiru annee uummata kanaaf faaruu tokko faarfannee yoo dhufne faaruu tokko jennee tajaajillee uummata kana jajjabeessinee dhufne namni garatti goruu dhabeera. Dhugaa dubbachuu fi baay'ee ulfaataadha. Wanti hundumtuu teekinooloojiidhaan isa ta'uu haalli namni itti jiraachaa jireenya dhala namaa amma baay'ee ulfaataadha. Achitti garuu faarfannaa nageenya waan ta'eef waa'ee nageenyaan uummata kana tajaajillee yoo dhufne namni kun hin tasgabba'a. Iddoo filachuu hin qabnu. Dirqama iddoo mijataadhaa fi iddoo namni baay'ate walitti qabamee harka rukutuu jechuu hin qabnu.
iddoo gadi aanaa sana keessatti Kiristoos iddoo sana dhaqee dallaa horii keessatti kan dhalachuunsaa har'a kan ayyaaneessinu dallaa horii keessatti dhalatee deemee immoo addunyaa kanarra naanna'ee iddoo cubbamoota gidduu iddoo dadhaboota gidduu deemee maali inni akka dadhabaa ta'e isaanuma fakkaata isaan wajjin ta'a warra cubbamoota wajjin nyaataa jedhanii amma amatanitti jechuudha. Inni kana hundumaa deemee barsiisee dhumarratti immoo fannoo irratti fannifamee du'ee du'a mo'ee ka'uunsaa iddoo gadaanaa sanaatiin nu barbaaduudhaaf namoota ammas iddoo baadiyyaa keessa iddoo teekinooloojiin hin jiraanne keessa jiraatanii deemne iddoo sana tajaajiluun dirqama keenya. Du'aa ka'uu gooftaani amannaa du'aa ka'uu gooftaani amannaa leefasaa arganneerraa ni gammannaa leefasaa. Isheen sirriitti yeroo akkasii hojjetteetta kana yeroo akkasii immoo faaruun kun immoo kan wajjin wal fakkaatattee na qajeelchiti walaloos nan agarsiisa jechuudha. Ishee miti ani namoota bakkeellee gaafan deemuu barsiisota isa ta'u ijoollee umuriidhaan naan gad ta'anii faarfattoota nama itti agarsiisu tokko nama itti agarsiisu dhiisu tokko hin jiru jechuudha. Faaruu gaafan hojjedhu nama nan agarsiisa. Maaliif kan natti hin mul'anne nama sanatti mul'achuu danda'a waan ta'eedhaaf. Ijoolleen kollee keessa ba'anii gaafa xixiqqoodha ganaa daa'imaa faaruu sana na faana jedhu afaan daa'imaa kanaatiin ijoolleen kun galateeffatu hin jedhu jechuudha faaruu kana. Ijoolleen maatii fakkaatti kan jedhan sana ragaa ba'aa jechuudha. Dhugaadha gaafa teenyu nuti waan biraatti agarsiisnu isheen xiqqoo ganaa sagalii jirti amma reefu ji'a sagal kan taate jirti isheen gaafa nu jedhu ofumaatii gaafa faarfannaa jedhu isheenis nu faana afaan isaanii hiikkatti inni hiikkatu callistee garuu miirri tokko keessa ishee jira aniyyuu deebiin narrifadha jechuudha itti duukaa faarfannaa sana duukaa itti iyyitee gaafa isheen jettu maal kun iyyuu isa jedhamu keessa kooti jechuudha nan sodaadha aniyyuu bakka deebisee man sodaadha daa'imattii sana anis faarfachaama yookaan narrafisoo ta'e faarfachaama daa'ima kanallee utuu dhageessu utoo faarfattu achuma irratti raftee jechuudha. Faaruudhaan sossobda jechuudha. Faaruudhaan sossobda. Mees akkamiin faarfattee sossobde daa'imatti hin raffistu? Na dandeessisi gooftaa koo oolmaa kee leellisuu. Na dandeessisi gooftaa koo oolmaa kee leellisuu. Ulfina maqaa kee dinagdee koo godheefi dinagdee koo godheefi. Guutummaa bara koo gaarummaa kee labsuu na dandeessisi gooftaa koo oolmaa kee leellisuu na dandeessisi gooftaa koo oolmaa kee leellisuu ulfina maqaa kee dinagdee koo godhee dinagdee koo godhee. Guutummaa bara koo gaarummaa kee labsuu. Raawwatamuun isaa ture innan karoorsee baanaatti ta'ee keessa kooti nagii dursee tureen si kadha gooftaa koo naaf raawwatamami. Nan beeka gaaffiin koo raawwatamuun isaa ture innan karoorsee baanaatti ta'ee keessa kooti nagii dursee tureen si kadha gooftaa koo naaf raawwatamami nan beeka gaaffiin koo.
Ifasar gannerani gammanna Ifasar gannerani gammanna Ifasar gannerani gammanna Dua kau Goftani amanna Dua kau Goftani amanna Ifasar gannerani gammanna Ifasar gannerani gammanna Ifasar gannerani gammanna Ifasar gannerani gammanna Dua kau Goltani amanna Dua kau Goltani amanna Ifasar gannerani gammanna Ifasar gannerani gammanna Ifasar gannerani gammanna Ifasar gannerani gammanna Faarfattoonni kennaa kana hojiirra oolchuudhaaf walaloo fi yeedalloo hawaasa qalbii qabachuu danda'u hojjechuunii fi nama itti jijjiiruu danda'u kan akkamitti itti fayyadamuu qaban. Faarfannaa faarfannuu isa arrabni keenya yookaan afaan keenya dubbatu gurri keenya dhaga'uu qaba. Kan gurri keenya dhaga'u immoo gara laphee keenyaa seenee firii godhachuu qaba. Nu keessatti firiin godhanne ta'ennaan callisee mataa jechuudha. Callisee akka wacuu ta'a jechuudha. Bara kanaa bara namni tasgabbaa'ee iddoo ciisicha isaatiitti illee dhaggeeffachaa ittiin boqotu ta'uu qaba. Maaliif bara amma keessa jirru kun bara ulfaataadha waan ta'eef bara ulfaataa kana immoo maaliin isa faarfannaa kanaan boqochuu qabna jechuudha. Faarfannaan fiigumsa ta'uu hin qabu. Ergaa dabarsuu qaba. Ergaa mataa isaatii. Ofitti deebinee of ilaaluu qabna. Akkamittiin faarfannaan dhiyeessu kuni wanta hojjetamaa jiru kuni nama jijjiiraa jiramoo nama jijjiiraa hin jiru. Iddoo filachuu hin qabnu. Iddoo gaarii geejjibi jiru. Iddoo yookaan immoo kan ittiin wayyaa keenya isa xuraa'e miiccannu nuu laatan duwwaa eeguu hin qabnu. Iddoo kamittiyyuu amma nama danda'ametti iddoo danda'ametti dubbachuu amma danda'ametti dubbachuu nama kanaafi hiruun nu barbaachisa wanta keessa keenya jiruun jedha. Hayyee guddaa galatoomaa ayyaanni kan nagaa kan gammachuu hunda keessaniifis nuufis daawwattoota bakka jiran ta'anii nu hordofaniif haa ta'u jenna. Faaruun keessanis faaruu nagaa kan qalbii jijjiirran akkuma jettan haa ta'u galatooma baga geessan irra deebi'e. Ayyee kabajamtoota daawwattoota keenya kan hordofaa turtan turtii faarfattootaa fi maatii faarfattootaa taphataa meeshaa kan waliin turtii taasisne kana fakkaata irra deebiin baga geessan jennaa.